Gonfoo irraftanii maalinni irrafnee tole. Kiniinii maalii? Jaarsi maal ta'e? Abbaa gonfoo, sila maal taatanii hirribuma keessaa qaayya'aa jirtanii? Tole. Jaarsi maal ta'ee ijoolle? Maalinni? Doktora biraan dhaqee doktorri na gorsee. Yaa abbaa gonfoo koo, maal jedha doktor? Kiniinii kana fudhadhuutii si jajjabeessaa. Abbaa gonfoo. Abbaa gonfoo, kiniiniin maal nama godhee nama jabeessa? Ofumaa fi bulluquma minaamina isinii godhe sanii fi garbuu hajjaa isinii daasise isumatu si jajjabeessa mare kiniini. Yaa doktora bara kanaa, yaa doktora bara kanaa, silaa ma hoociiftu fudhadhu, hirribni sin qabu, si jajjabeessa algaa irratti. Anaa shaggaadha marri anaayyuu. Yaa doktora kana, yaa doktora kana. Eedaa kiniinii algaatirraati. Anillee sumatti dadhabaa jira miti abbaa gonfoo, maalan isin ussa. Abbaa ijoollee kiyyaati, waan isin salphadhu hin qabu abbaa gonfoo. Anillee kanuma algaa kanan dadhabee miti reessan hirribuma isinitti gadi buuse abbaa gonfoo. Kanuma argaa. Yaa abbaa gonfoo, edaa isinillee keessi keessanii nama jijjiraayii kanumatti doktara odoo naan mari'atin dhaxxanii beekatumaafanii. Ani bar kunoo ajjaallee isinii daassisee dhadhaallee kummattan baqseetoo isinii teechise abbaa gonfoo kiyya. Galgala galgala akkanuma waan curcur isinii godha jedhee tanani kaa inuma isinii gamtee bara abbaa gonfoo. Numa isinii gamtee durii akkanaa miti bara abbaa gonfoo, maal durillee numa isin beeka. Abbaa ijoollee kootii kaa inuma isinii gamtee, amma doktorri kun kiniinii kana waggaa riqimsitanii hin jajjabaattu algaa irratti isiniin jedhe. Ee abbaa gonfoo. Maalin liqimsi ture abbaa gonfoo, isiniif fida argadhee tanani. Yaa abbaa gonfoo kiyya. Ebanne yaa rabbi. Kunumaayyuu kun. Jaarsillee edaa ani maalu kanan bulluqa wajjin rakkadhu. Edaa inni lee edaa inuma itti jiraa, inuma itti jiraa edaa. Ani sila maaloo jaarsa kana na jalaa dadhabee hin jedha kaanan itti guura kan. Edaa inni illee gaafiitti ta'eetuma doktora bira deeme. Yaa abbaa gonfoo. Qoyaan doktorri kan jedhu akkam isinii godha jedha, akkam hin jajjabaattu. Mee har'uma wallaalla ka abbaa gonfoo. Har'uma wallaalla kiniinii doktoraatii fi bulluqa kiyyaa fi hajjaa kiyya wal bira qabneetuma. Mee kamtu jabina isinii kenne numa wallaalla. Yaa doktora koo, doktorri waa baay'ee na gorsee. Maal isiniin jedha abbaa gonfoo laatamee doktorri waan biraa hoo? Ish waggaa ciifne isinitti hima. Ish abbaa gonfoo, ish jabbiloo lannaqadheetoo hundumaayyuu lalallaalee ijoollee sun sirriitti naa hiite moo jabbiloota sanii goruu hoolotiitillee mee hoolotatti oggorammoo isa lallaalee sanan dhufa abbaa gonfoo. Ish abbaa gonfoo, isinillee kiniinii teessan liqimsaatu na eega. Ish abbaa gonfoo, nan dhufa. Nan akkasuma sirriidha abbaa gonfoo ko. Yaa jaarsa kana ijoollee, jaarsillee barananuma kutatee. Yaa rabbii, ani kunooyi hunduma fuudhetu malee ittuma dhiiseyyuu bara kana inuma bara kana inuma na jabeesse natti fakkaateyyuu ana ofumaafiyyuu achaa dhiisu maali anillee guddinuma keessan jira jedheetuman ittuma dhiise, akkuma inni rafutti rafuu qaba. Egaa anis rafnaanuma jaarsi deemee doktoraan mari'atee doktorri kiniinii kennee, ijoollee maaloo wanni hiriyaan tiyyallee akkasuma jaarsi ishii jette kunoo. ormaa biraa naa dhattu jaarsallee ishiis akkanumatti dadhabee jirti. Maali jaarsi bara kanaa ciisumaa baannanuu dida olin jedhu maali? Yaa Rabbi! Mee waan hundaa guyyuu kaayi ka'ee tanammee dafeetuma dhufeetuma ciisee gudii har'aa laala. Guduma har'aa tan laala ciisetuma.